irrammoo haalatti function definition barreeffannu jechuun haalatti function keenya define goonu baranna waliin shaakallaa jalqabaa mana uumatti na wajjin tura ani taaddara kan qophii kan isin dhiyeessaa jiru. Okay. Function definition keessatti wantoonni nuti hubachuu qabnu yeroo hundumaa definition function yeroo jalqabnu def barreeffam jedhamu kanaan jalqabaa achi booda maqaa functionii sanaatti barreessanna achi maqaan functionii idda barreeffame booda cuftu banneeti cuftu sana keessatti immoo argumentii nuyi keessa gashin inputii keenya irratti barreeffannaa jechuudha amma barbaannetti gashuu dandeenya achi cuftu sana booda mallattoon tuqlameen dirqama isin barbaachisa jechuudha achi booda seensistanii statementii keessan barreeffattu jechuudha statement waan ittanii jalqabdu irratti statement waan jechuun statement waan keessan irratti barreeffattu statement waan keessan taasistanii statement tu barreeffattu jechuun bakka conditioniiwwan sini akka raawwatamu barbaadan sanachi keessatti barreeffataa deemtanii dhumarratti yoo return gochuu dandeessu return jechuun waan barbaadan sana qofa akka functionii sana keessa sinii baasu gochuu dandeessu yookiin break gochuu dandeessu yookiin continue gochuu dandeessu waa barbaadan keessatti barreeffattu inni akka fedhii keessanitti kan murtaa'udha garuu guyyaa har'aatti yeroo hunduma definition yeroo functionii define yeroo goonu akka maamiloonni keenya waan nuti hojjetaa jiru hubatanii fi ibsa gabaabaa barreessinaa fi ibsa kana keessatti ibsa gabaabaa maal akka hojjetaa jirtan ibsa yeroo barreessitan yoo barbaadan mallattoo waraabbii keessa galchuu dandeessu barbaadan immoo mallattoo single quotation sadii barreessachuu geessitanii kaa'achuu dandeessu yoo barbaadan immoo mallattoo shaarpii tuqxanii ibsa barbaadan barreeffachuu dandeessu garuu yeroo kaa'attan mallattoowwan kana keessa kaa'attan haala salphaatiin fayyadamaan keessan keywordii isin gashitan sanarratti help irraati fayyadame akka argatu isa gargaara jaatee fi yeroo baay'ee yookiin mallattoo double quotation kana keessa yookiin single quotation si'a sadii barreeffamu kana keessa akka gashattan suggestion isinii kenna jechuudha amma kanatti aansinee mee wantoota tokko tokko immoo wal wajjinitiin ilaalla jechuudha. Okay. Mee amma functionii jalqabaa akkamitti akka barreeffannu ilaallee jalqabna. Yeroo baay'ee functionii main faayilii keessatti barreeffachuu dandeessu yookiin immoo functionoota sana bakka adda addaattis define gochuu dandeessu amma akka yeroo MATLAB yookiin immoo C++ keessa fayyadamtan waanuma sana wajjin wal fakkaatu garuu fakkeenyaaf amma definition asirratti walaa barannu fakkeenyaaf amma wal haa baratu jedheen maqaa sin gaafa umurii sin gaafa bakka dhalootaa sin gaaffeen achi booda as kanarratti mallattoo tuqlamee gasheen print as kanarra maqaa keessan hin fudhadha achi fakkeenyaaf akkasitti galcheen abaluun umuriin isaa yookiin immoo isaanii jennee akka yookiin immoo ishee kanaaf amma yeroo baay'ee polite ta'uudhaaf umuriin isaanii jennee generally goona jechuudha umuriin isaanii as kanatti ida'uu gashinee umurii achi booda immoo itti aansinee maaltu jira mallattoo kana bannee umuriin isaanii 10 as kana fakkeenyaaf akkas goone bakki dhaloota isaanii immoo bakki dhaloota isaanii bakka dhalootaa achirraa inputii keenya irraa fudhata jechuudha bakka dhalootaa isaas irraa fudhatee jechuudha jedhee as kana mallattoo ida'uu kana galchinee fixuu dandeenya jechuudha. Kanatti fixuu dandeenya jechuudha. Amma fakkeenyaaf asirratti kana barreessinee booda functionii keenya deebisnee waamuu qabna jechuudha. Functionii keenya deebisnee waamuu. Fakkeenyaaf bakka kun dhumeera. Achi booda yeroo matee tokkorra bakka barbaadanitti while haa baratnu jettanii inputii maal qabdu jechuudha maqaa fakkeenyaaf ankoom stringitiin barreessa. Carraa qomaa umurii 24 jenna fakkeenya jechuudha.
Achimmoo bakka dhaloota Oromiyaa. Jennee akkas ta'uu gashin jechuudha. Maal nu kenna jechuudha? Inpuutii sana nu kenna jechuudha. Fakkeenyaaf kuni asirratti jechuudha. Printii gashin jechuudha. Maamila tokkoffaa ta'uu danda'a. Achi booda waan kana irra deddeebinee maamila nama baay'ee barreessuu dandeenya jechuudha. As kana galchina. Kanaaf namni tokko umuriin isaa 26 ta'u, inni tokko immoo 7 ta'u, inni tokko immoo 9 ta'u, inni kun Tolaa haa ta'u, kun Caalaa ta'u, kun immoo Boonaa ta'u. Kanaaf amma maqaan isaanii garaa gara jaateef actually kana ibsuu dandeenya. Bakka dhaloota isaanii Finfinnee ta'uu danda'a inni tokko. Inni tokko immoo inni tokko immoo as biyya Ameerikaatti dhalatee haa ta'u kun hin jiru. Inni tokko immoo biyya Kanaadaatti dhalate ta'a. Kanaaf fakkeenyaaf filaanii otoo goonee ilaalle jechuudha. Maal nu fida jechuudha? Asirratti displeen wanti nu godhe maadha? Carraan umriin isaanii 24 bakka dhaloota isaanii Oromiyaadha jedhee wantoota jiran hundumaa nu tarreessa jechuudha. Amma maal goone jechuudha? Faankshini kana qofa define gochuudhaani inputiiwwan garaa garaa kenninee yeroo adda addaa irratti waammachuu dandeenya jechuudha. Kuni faayidaatti faankshini definitionii barreessinu keessaa isa tokkodha. Haaluma kanaatiin jechuudha yeroo barbaadan definition functionii kana bakka biraattis waammachuu dandeessu. Okay, akkuma dirama isinitti himee asirratti egaa maal koomentii kennuu qabna. Kun maqaa umurii fi bakka dhalootaa fudhachuun hima ijaara jedhee fakkeenyaaf kaa'achuu hin danda'a jechuudha. Isinii galee amma kun maal ibsa faankshanii kanaati jechuudha. Definitionii faankshanii kana hojjeta jechuudha. Okay. Amma akkuma asirraa argaa jirtan jechuudha. Faankshanii kana karaa adda addaas barreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf jechuudha. Kanuma fakkeenyaaf walaa barannu faankshanii kana asirratti kooppii godheen fakkeenyaaf jechuudha. Umuriin walqixa Boonaa. Maqaadha kun actually okay. 29 rakkoon jiru. As kana immoo maqaa Boonaa. As kana immoo tartiiba walgeeddarree ilaalla. Tartiiba walgeeddarree maal tokko uumamuu ilaalla. Bakka dhaloota walqixanneeti Kanaadaas jedhus keenya. Amma bakka walgeeddarree tartiiba isaanii waan walgeeddarreef dhugumani waamamoo hin waamus jedhu ilaalla. Kana meestii yeroodhaaf koomentii goona. Koomentii yoo gochuu barbaada immediately Ctrl+1 yoo gootan attamaatiin siin hojjeta jechuudha. Yoo spaayidarii irra fayyadamaa jirtu ta'e. Okay, amma yeroo akkas goonu maal ta'e maal nu ibses kanatti Boonaan umuriin isaanii 29 bakka dhaloota isaanii Kanaadaadha. Kanaaf orderiin isaa yookiin immoo tartiibni isaanii waan wal geeddareef waliin jijjiirree jechuudha. Garuu kun identifieriin kun jechuudha. Variabiliin kun eenyu akka ta'e 29 kun eenyuun akka bakka bu'u asirratti deebisnee maal goonee jechuudha. Assaayinii goonee bakki dhaloota maal akka bakka bu'u maqaan maal akka bakka bu'u jaa keenya yeroo fi duraa duuba yookiin immoo tartiiba irratti hundaa'u Pythonii jechuudha. Yeroo hoo ibsitanii fi maal akka ta'e yoo ibsitanii fi tartiiba isaa irratti hundaa'u kun waan gaarii ta'e tokkodha jechuudha haala salphaatiin. Okay, amma erga kana jennee amma
akkamittiin faankshini keenya definition faankshini keenya akka moojuulitti ilaallasa jedhuun sin wajjinitiin ilaaluu barbaada. Fakkeenyaaf jechuudha. Faankshini baay'ee qabaanna ta'uu danda'a beektuu wanni keenya keessatti. Fakkeenyaaf fuula haaraa irratti jechuudha. Text editor illee fayyadamuu dandeessu barbaadan asirratti faankshini kana define goona. Achi booddee immoo faankshini biraa jechuudha. Faankshini biraa immoo maal jenna? Definition jennee achi booddee immoo sadarkaa gadaa jennee yeroo darbee jiru jalqaba akka wanni itti ilaalle jirra. Sadarkaa gadaa sana keessatti yoo Facebook irratti agartan ta'e faankshini definition kana barreesseen ture. Isa as fideen copy godhadha. Akka jirutti as fidee copy godhadha. Kuni sadarkaa gadaa umuriitiin kaa'eera. Achumaatiin immoo kana barbaadan immoo fakkeenyaaf definitionii fakkeenyaaf amma summation yaan hojjetu gochuu dandeessu. Kun ta'u adding yookiin immoo ida'uu jennee barreessan. Ida'uu innis hin ta'u. Egaa amma rakkinni isaa ida'ame. Wantiin mallattoo akka Oromiffaatti kudhaa galchuutu nama rakkisa. Ida'ame akkasuma ida'uu maal jennee barreessinaa Oromiffaatiin ida'ama yookiin immoo baay'isuu hir'isuu warra jedhaman kudhaa qabu hundi isaanii. Baqa ida'ama bakka akkasitti naa fudhadhaa. Ida'ama fakkeenyaaf lakkoofsa tokko lakkoofsa lama goonee ida'ama isaa sana keessatti maal akka return godhuu barbaadna? Return jennee jechuudha. Sum lakkoofsa yookiin immoo rakkoon qabu lakkoofsa tokko ida'uu lakkoofsa lama godhee akka inni baasu gochuu dandeenya jechuudha. Provided that lakkoofsi tokkoof lakkoofsi lamaadha integer yoo ta'an jechuudha. Akkasumas immoo definition jennee hiruu jechuu dandeenya. Lakkoofsa tokko lakkoofsa lama jettanii asirratti return gochuu maal akka inni return gochuu dandeessu lakkoofsa tokko hiruu lakkoofsa lama goone bakka amma definitionii functionii meeqa qabna jechuudha kana keessatti tokko qabna lama qabna asirratti sadii qabna sadarkaa gadaa asii afur qabna jechuudha. Edda kana goone maal goona kana save godhanna directory keenya keessatti kana fakkeenya maal jennee godhanna yaali jennee yaali.py jennee save godhanna. Amma edda save godhannee asirraa dhufnuuti konsoolii keenya irraa dhufnuuti imports yaali.py no module name yaali.py yaali is not a package. Import as import yaali wajjin .py isheetti sanatu wanni fida jechuudha. Achi booddee amma yaalii isa hojjettan fiddanii tuqaa hoo fiddan fakkeenyaaf yoo taabii tuqxan jechuudha maal akka keessa jiru argitu. Isaan keessa hiruu, ida'ama, gadaa, paayitanii fi walaa barannutu jira. Fakkeenyaaf gadaarra walaa barannurra jalqabna. Walaa barannu kana enter goone argumentii maqaa irratti maqaan koo fakkeenyaaf carraa godhee umurii na gaafateeras kana irratti jechuudha. Kana irratti hundoofne umurii 24 bakka dhalootaa Oromiyaa. Yoo jettanii bakka buustan maal isinii baasa? Carraan umurii isaanii 24 bakki dhaloota isaanii Oromiyaadha jedhee isinii baasee jechuudha. Haaluma kanaatiin ammas yaalii dot jechuun bakka achii booddee structure keessa jiru keessaatii taabii tuqxu. Fakkeenyaaf ida'ama hiruu gadaa barbaadan gadaa barbaanne fakkeenyaaf gadaan inputiin isaa maadha? Umuriidha. Umuriin fakkeenyaaf amma kan koo
fakkeenyaaf kan ani barbaadu fakkeenyaaf amma 18 otoo ta'e umuriin 18 maal akka inni fidu sadarkaa foollee amma umuriin yaalii gadaa keessa sadarkaa umurii 18 namni qabu sadarkaa foollee keessa jira jechuudha. Okay. Haaluma kanaatiin ammas yaalii dot taabii otoo dhufne dot ida'amni jira. Ida'ama kana fuunee ida'ama fakkeenyaaf 12 ida'uu 4 lakkoofsi yeroo ida'amu 16 fiduu qaba. 16 nu fide jechuudha. Okay. So kun maadha customized modulii yookiin immoo paakeejii ofii keenya kireetii asirratti goone sana akka waammannu nu gargaareera jechuudha. Amma sadarkaa tokko deemnee jirra jechuudha. Okay. Amma kana edda barree okay paakeejii mataa keenya edda kireetii godhachuu barree paayitaniin mataanti isaa paakeejii baay'ee of keessaa qaba. Paakeejii baay'ee of keessaa qaba. Fakkeenyaaf import numpy otoo jettan numpy kan jedhamu paakeejiin achi keessa jira. Numpyin kun maal fa'aa hojjeta fakkeenyaaf yoo gootan wantoota akkasii of keessatti qaba. Kana hunduma jechuudha. Kana hoo barbaadan built in jira. Built in sana qofa fayyadamtu jechuudha. Fakkeenyaaf import matplotlib oo jettanii dot yoo jettanii plotpy jedhas kana. Okay, MATLAB. Okay, spelling doggore. Math. Kaya import math hoitan. Math inni dot hojenne taabii tutuqne jechuudha. Waan akka sine, cosine, degree, arc maal jedhamu. Innaa wanta baay'eetu jira kana keessa. Isaaniitiin akka barbaachisummaa isaaniitti itti fayyadamu. Okay, amma nuti har'a kan mataa keenya ilaalaa jirra. Warra built iniitiin yeroo itti aanutti maal akka fayyadamnu sinitti nan himaa deema. Okay, amma import haala yeroo import gootan jechuudha. Haaluma salphaatiin import fakkeenyaaf yaalii inni jedhu kuni akka salphaatti YL jettanii waammachuu dandeessu. Import yaalii as YL. So YL in keessan abbreviation jechuudha. Kanaaf YL dot oo jettan ida'ama hiruu gadaa maal jedhee fidachuudha. Maal jechuudha YL kun akka objectii ta'ee yaalii jedhu sanaatiin represent isinii ta'a jechuudha. Okay? Isa sanaatiin represent isinii ta'a jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf umurii namni 45 qabu gadaa keessatti sadarkaa maalii keessa akka jiru ilaalate sadarkaa gadaa keessa jira jechuudha. Okay. Kabiraammoo maaltu jira? Kana keessa hunduma isaa waamuun memorii keessan koostisiin godha hoote jechuudha. Import from jechuudha. From yaalii keessaati from yaalii import gadaa qofa. Gadaa as GD. Godhe yaalii keessaati GD qofa yaalii keessaati gadaa qofa naa baasee jechuudha. Then GD equals dot on jedhe maal naa fida? No, GD jedheen umurii kun kenna. 34 fakkeenyaaf otoo kennitanii fi sadarkaa raabaadorii keessa jira jechuudha. Okay, so haala salphaatiin faankshini keessan akka garaa keessanitti waammachuu dandeessu jechuudha. Okay, guyyaa har'aatiif kuni kana fakkaata. Isatti aanu keessatti amma sadarkaatiin fooyyessaa jirra. Kutaa isatti aanu keessatti immoo kutaa haala diteelitiin paakeejiiwwan jiranitti fayyadamnee probleemiiwwan akkatti adeemnu wajjiniitiin baranna. Na biraan hafiinaa yeroo keessaniif galatoomaa.